Al-amru biyadillaah falaa tahzan. Amriin harka Rabbii jirti. Eewa na'am. Al-amru biyadillaah. Amriin cufti harka Rabbii jirti. Falaa tahzan calaa maa faataka. Yaaddee jijjiiruu hin dandeessu, amriin harka Rabbii jirti. Jecha gabaabaa fakkaatu kan namni hundi yoo taa'e kitaaba hedduurraa katabatu, jecha arraata irratti haffallatu, kayoo hojiidhaan gad seente duniyaa tana hunda akka sii galchu sii godhu, jecha namuu afaaniin ja'u kan hiikkaansaa qalbii namaatti gadi seenuurraa ijibbaata ta'e. Al-amru biyadillaah, amriin harka Rabbii jira. Nama yaadee jira, hunaaka man yahzan. Namni kun yeroo yeroon update godhuu barbaachisa. Iimaanni yeroo yeroon haarayoomsuu barbaachisa. Namni iimaanni isaa haarayoomaa deemu balaa duniyaa, fitinaa duniyaa dura dhaabbachuu danda'a. Namni iimaanni isaa haarayoomaa deemu jiruu ifaa ta'e tana fittin dukkaneessu ibsachuu danda'a. Namni iimaana isaa haarayoomsaa deemu Rabbitti irkatee, amrii Rabbiif kannee, mataa isaa guutuu balaa baadhachiisee, jiruusaa tan amma isatti tahuu deemtu godhee laalu ofirraa achi hiisee laala. Na'am, al-amru biyadillaah, barbaachisaadha amma. Hunaaka man yudabbiru amrak. Anta tahzanu, ati yaaddee hiraartee waa malani dhawatta. Wa hunaaka man yudabbiru amraka, kasirra mala dhahuutu si harkaa qaba. Ati achi baatee waan sii tahu takka tanaan naa taha, tuni naan taatu jettee ni filatta. Wa hunaaka man yakhtaaru laka, isa filannoo isaa sii murteessuu bakka jira. Wa hunaaka man yasurru laka, nama sii gammaduu jira, ati ni gammadatta. Gammachuun natti dhufte jetteeti gammachuu gammaddee teessa. Wa hunaaka, bakka tana immoo isa gammachuun san akkasiin taane ta'ee booreessuu bakkittoo jira. Na'am, al-amru biyadillaah, sirriidha, kennuu barbaachisa Rabbii dachii samii qabu. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Isin ni beekattan, ni beekkanna jettanii mala dhawattan, isin ni beeyna jettanii seentan. Rabbi beekomsa san keessan san akka hin taane godha. Takkaani wallaallattan, haqiiqaa amrii barbaanna jettanii haatanitti gahuu dadhabdan. Wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Waan siin taaneehu addan beeytu, nafsee waan isiin taane. Osoo waan isii tahu beeytee, waan isiin taane adda beeyte, waan silaa booda isii halaakurraa fagaatti. Innahaa tanzuru bicayni ilmulaahaza, nafseen waan ammaa tanachi laalti. Wahunaaka man yanzuru ilaa masiirika, hegeree kee kasii laaluutu jira. Waan amma ati laaltu kana, waan hegeree kee Rabbii hegeree kee sii laaluutu jira. Fatawakkal calayhi, isarra if kaawuu barbaachisa. Wahunaaka man yudabbiru alkhalaa'iq, khalaa'iqa kana hunda isa harkaa qabuutu jira. Maranni kee Rabbi harka jira. Sijjeessa moo sin ajjeesuu atiif hin hiraarsitu kana marada Rabbiitu harkaa qaba. Wahunaaka man yahzanu limaradih, humaan kan waan kute jee nama bakkaa ifaquu jira. Inni amrii marada sanii harkaa qabu jira, maan dhiisne. Wahunaaka si bira ammaas yaade hedduu jira kan namni sirraa haasa'uu hin taane, kan abbaan yeroo hunda taa'ee akkatti mala dha'u wallaale. Wahunaaka, bakkittuu ammaas duniyaadha, iddoon addunyaadha. Namni akka waan mataa isaatii qofa. Jiruu duniyaa tana kobu keessummeessa jiruu fakkaata. Kallaa, lakkii, dubbiin akkasii miti. Wanni amrii duniyaa irran dabrin tasi dhuftu hin jirtu. Wanni Rabbiin koowniin hin kaayin tasi mudattu hin jirtu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam tarbiyaa bareedduu sahaabaa san irra godhe. Irra guddaa jiruuf jireenya fayyaaf, jiruuf jireenyaaf jiraattee bobbaatee umrii hangasii kanne gammaduuf tarbiyaa kalimaa gabaabduu keessatti sahaabota irratti tarbiyaa godhee jira. Keessattuu ilma xiqqaa Abdallaa Abbaas gaafa qaraatii guddoo qaraasisu san, waan sinqii qomasaa keessaan baane ta bakka deemutti sharafachaa deemu, wa'alam jeeni, quba qabaadhu, sirritti jala murii beekadhu, anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhxi'ak. Kuni amrii qadaraati, kuni amrii qadaraati jarana. Wanni Rabbi biraa si bira kute, wanni Rabbiin si bira dabarse, wanni Rabbiin amrii si harkaa qabu, akka feetes si qabdee si haa micciirtu, waa takka sin gootu jedhe. Wanni Rabbiin si biran kuttu jedhee si katabe, wanni Rabbiin taati jedhee sitti murteesse, bahanii guuzallee si oolan abadan hin dabartu jedhe. Namni hogguu hangana beekkatu, amriin kiyya abbaa sossoosu qaba jedhee bobbahee gala. Bakka deemutti waan isa dhufeef hin garraqamu. Laalaa, gaafa Rabbitti amanu, iimaanni utubaarra ijaarame gaafa nu himan, arkaanni gaafa nu qaraasisan, laafaa ijoolleen afaanirra beektu san qofa nu harkaa ta'e malee, osoo ilaalchatti kannine, osoo qalbiitti gadhiisnee laalle, an tu'mina billaahi ja'a. Isa duraarratti Allahatti amanta. Eegas booda wanni hundi tasaati tasaati jetteetti amanta. Wa kutubihi wa rusulihi ja'a. Gaafa Allahatti amante, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal dalaga? Kitaaba duniyaa tanarratti amrii duniyaa tana hunda hiikkaatti kennu qopheessee qaba. Isa kitaaba kanaan deemuu jira. Tokko isin keessaa ka filannetti kennina. Allahatti amana, kitaaba waa hunda keessa keenya kana dubbisaatti amana, isa kitaaba kanaan dhufeesitti amana. Waan kitaaba kana keessa dalaydan guyyaa harkattanitti amana. Mindan sharafaa arran jiru wal yawmi aakhiri ja'a bar. Wanni arra sii sharafanii sii kennan hin jirtu. An tu'mina billaah wa malaa'ikatihi. Waraana hedduu isa gabbaru qaba. Haajameetii miti kasi uume, dantaateetiif ibaadaa si ajaje. Mootummaan isaarraa irratteetii miti. Cifraa heddummeeffachuuf, hiriira isaa bahuuf, aduwwiirraa deebisuuf, rakkoorraa eeguufi miti. Wa malaa'ikatihi, subhaana man yusabbihu, warra qulqulleessu, warra Rabbi gabbaru caasaa hedduu qaba. Maleeykaa qaba jettee fudhatta. Ati kan dhufee amantu kun kitaaba si barbaachisaa hoo? Ka kitaaba kanaan deemu itti amanii, yoomiin argadha bu'aan arraa qofa sharafattin seehinii ja. Nafseen arra feeti, lubbuun arra nyaachuu feeti, lubbuun waan amma dalaydu qofa mirqaanti. An tu'mina billaahi wal yawmil aakhir, guyyaa boodaa saniif ol kaayyadhuu sanitti amani. Kan boodarra waan kana hunda murteessu, waan kitaaba keessa qaraatu hiikkaa katti kennu, waan lafarratti dhufu, kownii kana keessa tan mudattu, roobaa caama guyyaa inni itti dhufu, maradaa fi fayyaa yeroo isiin itti deemtu, gaddaa gammachuu yeroo isiin deemtu, harkataa dhaba yeroo isiin deemtu, wahunaaka man yudabbiru, warra gara gaggalchuu jira. Wahuwa Allah, inni Allaha. وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. الله irraa hijachuu fudhu siin ja'a. Akka fayyaan jiraattu. Akka abdiin jiraattu, akka amantee jiraattu, akka walaan waliin seen, akka hiraariin seen, akka waan sin dhufe duran kufne, akka waan deemuun hin baaragne. وهناك من يدبر أمرك، وأن تؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. Gizeedhaan itti amani jee gizeen fuute. Eegas booda sharafa wallaalle jechuu. وهناك من يدبر أمرك، والله يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، الله لا إله إلا هو، له الحي القيوم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Jiraataa zalaalam ka du'aa dulluman qabne, ka dhalataa dulluman qabne, ka shanyii hisaabbatu hin qabne, ka suuraa ati ilaaltee mirkaneessitu hin qabne, ka qalbittitti fudhattu, ka jiraataa zalaalam teessan amma kan jiru san ka si harkaa qabu. إلا هو آخذ بناصيته. Sammuu tee amma kan harkaa qabu. وهو معكم. Si wajji kan jiru, bakka ati irraa dhuftes ka quba qabu, ganda ati itti deemtus ka quba qabu, waan si achitti tahus ka beeku, waan ganama kana tahes ka quba qabu, waan boru tahus ka beeku san. لا تأخذه سنة ولا نوم. Hirriiban qabu, mugaatiin qabu, dadhabneen qabu, dagachuun qabu, irraanfiin qabu. Wanni takka isan dhokattu harka isaa jirtii. Kullii quba qaba. Waan si deemu jiruus harkaa quba qaba, waan sii dhufu jiruus quba qaba. Nasiiba kee tokko duran dhaabbatu. Waan si qabee harkaa qabuus quba qaba, rakkoo si harkaa qabduus beeka, qalbii si cabxees quba qaba, hiraarsi jiruus ni beeka, waan dadhabdees quba qaba, amrii harkaa ati barbaaddus beeka, waan si hiikkachuu dhabee ati itti rakkattees harkaa qaba. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. Ilmiin ilmii ati ilaaltee agartu tana qofaami. Ilmiin ilmii ati hiikkattee ilaaltu tana qofaami. Ilmiin abbaa ilmii qabu biratti hafe. Ilmiin abbaa ilmii san xiqqo malee nama kanaa hun beeksisin. Waa xiqqishoon kitaaba kana keessa akka buuse abbaa ilmii qabu biratti hafe. له الأسماء الحسنى. Rabbii maqaa gaarii qabu san. يعلم غيب السماوات والأرض. Gaybii dachii samii keessaatan turte san ka beeku biratti hafe. Mana keetii ganama kana nagayaan bobbaatee bakkatti galtun beey. Mana haakimaa tahuu, mana kee ka qabrii tahuu, warra awwaalchana dhaqqabammoon dhaqqabanii dambeeytu. Nagayaa fayyaan bobbaatee galtee waan si mudatu hin beeytu. Dhukkuba aadatti sirra ture harkaa qabda. Dhukkubsattee manaa baatee fayyaan galuu keetuu quban qabdu. Rabbi sirraa guutee mana si galchuu danda'a. Rabbi sirraa hiikee si fayyisuu danda'a. Rabbi sirraa sharafee kiisha si guutuu danda'a. له الأسماء الحسنى. Maqaa gaarii fi abdii gaarii katti horatan sani. هناك من يدبر أمرك، الأمر بيد الله. Amriin harka Rabbii jirti. Mirkaneessuu barbaannaan mee gadhu. Rabbi waan dalage seenaa dabre keessa qofatti hin dubbatamu. Arraas dubbiin sanuma. Yaa nama dhukkubsatee dhukkubni harkaa qabu, namni gariin dhukkuba isa qabeef jecha du'ee kutee hire halaas hanganaa waan deebi'u abdii kutatee tasfaa muree jireenyi bushaawee maarree qabe jan, maarree qabe jan, maarree qabe jan jannaan abdii kutatee gale. Obboleesso, وهو على كل شيء قدير. خقروا وانما فيسي وهو على كل شيء قدير. بكتو جرا وهو على كل شيء قدير. إخا أي دكتور انجرو، دوان كين جرو، فيان انجرتو، نمني سنجيمي. وهو على كل شيء قدير جر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء بكتو جرا. أيين وهو على كل شيء قدير. لال. Dhiira dhukkubsattee abdiin kutatin waggaa 18 ama 18 turte. Ta Rabbi bira jaalatamtu, ka Rabbi biratti filatamu, ka qaamni isaa hundi keessaa gubbaan dhukkubsate. Doktoorri wallaanuu kan dhabamee ture. Dhiira Rabbiin jaalatu tokkoo ture. Doktoorri isaa kan dhabame. Namni funyaan kee isa qabate. Dhukkubni kee nagayaan firaasharra nama ciibsa gariini. Dhukkuba yoo mana kana jiraate namni karaa kana dabruu hin dandeenyeetu qabee ture. Yoo fooliidhaa lafa jijjiiru, yoo namaa wajji jiraachuu kan dandeenye, yoo qabanii wal fuudhuu kan taane ka qaamni tortore, yoo hafuuraa kan namni bira jiraachuu hin dandeenye, yoo ol ka'uun kan jirre, ciisuun kan jirre, taa'uun kan jirre, harkaan tuquun kan jirre, harki wahiin afaanii qabatu kan jirre, irraa hin dhiqaa kan mijjooyin, wahuwa nabiyyullaahi Ayyuub. Ayyuubii ture. Ayyuubii ture. Takkaa maranni akka Ayyuub eessa jira? Maranni akka Ayyuub umriin tiyya meeqa jeeni abbaa isaatiin gaaf tokko. Umrii meeqaan jiraa amma jeeni osuma dhukkubsachuu jiru. 30 geessee jeeni. Dhageessee kaa. Dhukkubsatee ama 10 moo 11 jira. Umrii 30 geessee jeeni. Fayyaan hanga ture baanaa beeku. Haa lakkii ganaan walakkaa fayyaa kiyyaatu hin geenye. Walakkaa fayyaa kiyyaatu hin geenye maranni kun ganaadha jee dhiise. Akkamittiin Rabbi kadhadhaa? Akkamittiin narraa kaasii? Akkamittiin Rabbiin loluun hin geenye jee dhiise. Massaniya maal taate boo? Massaniya shayxaanu binusbin wa azaab. Ibliisii wajji wali jirra. Dhukkubni ka isa jiru kanaa miti. Dhukkubni isa jiru ka kana jaalate jecha akkana si godhe. Mee yoo si jaalate maa sin fayyisne ja'a ibliisni galgaluu dhufee ka. Aboo shayxanaa wajji wali jirra huma ja'a. Massaniya shayxaanu binusbin wa azaab. Shayxanaatu harkaa na qaba. Azaaba ibliisiin na jira. Qaama hunda na daakee shayxaanni harkaa na qaba jechaa ture. Dubbiin achi deemtee dubbiin ni hanqatte. Namni bishaan qicuuf ni dhabame. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala jaartiin qofti bira haftee isiilleen abdii kutatte. Guyyaa lamaa sadii isaa dhufe humaa Rabbiin si khalaqa akkasi godhe si haa godhu jettee ulaatti cuftee biraa kutte. Wanni nyaatan hin jirtu itti shammaddee rifeensa bareedaa dheeraa qabdu murteetti gurgurtee midhaaniin bittee daayittee shuurootti hohorsitee qoonqoo isaa dandamachiisaa turtee rifeensinis gubbaa dhumee waan silaatti kennitu dhabdee Rabbi irrattiin si dhiisa akka Rabbi si godhate jettee ulaa cuftee biraa kutte. Amma taate dubbiin namni yaamu jalaa wawwaatu hin jiru. Hulaa namni irraa baneetti irraa cufu hin jiru. Ta'ee hafatee filachuu hin danda'u. Hammaamaa fi waan haajaa bahuu hin danda'u. Harka Rabbii qofatti gale. Harka Rabbii qofatti gale waa takka hin jiru. Fa'ooha Allahu azza wa jal. Gaafa dubbiin sirraa dhumte sirraa guutamti ganti cufti si dhiisu qabaa beek. Yoo sirraa hiikkachuu deemte warri keessan karra hirkattuus ilmi keetiis namni kee kan alaa qabduus dukkaanni keetiis hunda jalaa gaafa galte malee sitti hin dirmatu beek. Gaafa darsa kana cufa jalaa galtee isa qofa harka galtee ni dirmata. Yookaan irkachuu teessantu shirkii tee beek. Gaafa irkachuun tee shirkii taate waan ati irra irkatte san qurxum qurxum si harkaa ganduma ati tolteef kanaaf balaa sitta. Namuma ati guddistee qiyaamaa si buus. Ahaa lakkiin akka kara malee jira. Gaafni ilmi nuu akkasin malee hin qaceelu. Abbaalleen akkasuma malee namaan qaceelu beeka. Jaartiinis kutte. Akkasin Rabbii qofatti booda aane beeltinis garaa numa jirti qaamaa akkasii wanni takka hin hafne manaa dukkanaa halkanii tahe bineensaa yuusee isaa akka bineensi nyaatuufi qafqaf ja'a beeka. Fa'ooha Allahu azza wa jal dhageessee kaa yaa Ayyuub. Faqaala Ayyuub, amma dubbiin jabaatte, innii massaniya durru wa anta arhamur raahimin. Ee wallah, massaniya durru wa anta arhamur, rabbi innii massaniya durru wa anta arhamur raahimin. Jecha gabaabaa bara. Rabbi innii massaniya durru wa anta arhamur raahim. Rabbii koo rakkadhe je wallahi. Rabbi rakkadhe je. Massaniya durru wa anta arhamur raahim. Yaa Rabbi, ati karra namaa rifatuumi, warri naa rifatu dhumee jee na biraa. Jechuma tokkichaa kana jee bee. Massaniya durru wa anta arhamur raahimin. Jecha nama akka Ayyuub san taheeti qabadhu haffasi. Rabbi innii massaniya durru wa anta arhamur raahimin. Urkud birijlika haadhaa mukhtasalun baaridun wa sharaab. Ayyuub yee. Mee miiluma ol fuudhuu hin dandeenye saniin ga dachii si jalaa san godhi je'eni. Akkanuma dhiiti je'e. Waan achi keessaa bahu san dhugii dhiqadhuuni je'e. Hogguu dachii kana dhiite burruq bishaan godheefi. Kanaas dhiqadhuuni, kanaas garatti dhugi je'e. Wanni garaatis ni baate, wanni qaamaatis ni fayyite. Halkan hin bariine. Halkan kun dheeraan bariine. Waa halkan durattiitii miti. Piroosasni mana kana jalqabe. Lafaa ka'ee meeshaas lallaallate. Qaama isaatis lallaallate. Haaxaawwatee coraaniis itti deebi'e. Hogguu takka sii godhe beeki, takkittii san qofa sirraa ni hiiku. Hogguu takka sirraa hiike takkittii san qofa sirraan oolchuu beeki. Fayyuma san keessatti fayyaa faqriitis goola berra. Fayyuma san keessa waan hundarraa goola beeka. Akkasitti halkan barihe. Ganama lafaa keeti ispoortiis halkanuma kana qaree beeki, miiluma fayyaa hin qabne sanii. Qaamni isaa duru umriis xiqqishoo gad deebisee fi beeki, Rabbi waa hedduu sii ta'a. Umriinis tafiide sanii miti beeki. Dargaggeessa ta'uu qaba, qanani'uu qaba, ni sabbare. As deebi'ee qanani'uu qaba jee gad deebiseef. Ilmaan tokkolleen qabu, huchisee qabrii awwaalamee jira beek, torba moo kana qaba. Tokkon jiru, hundi qabri jirti. Ilmaan keetis ni siif galaa, quba qabaadhu jeeni hiikerraa tanaas. Ganamni barihee aduu gabbahee namtichi dardaraa kan ijji dhalaa takka arkitee biran kunne kuwa fakkaatu kun taa'a jee meekkatti buleen laala jettee dhufte haati mana. Aboo gurbaayee, aboo namticha mana kana ciisu tokkon arkine agartee, eenyu inni? Aboo Ayyuub jaaniin, asittiin dhiisee kutee eessa jira jetteetuma osuma laaltu, hay, anta Ayyuub, wallaahi ana Ayyuub. Ati Ayyuub? Ee, ana Ayyuub, sayyidu saabiriin. Ati Ayyuub? Ee, ana Ayyuub jee. Jarri amma walitti dhufe, aruuzonni walitti mammaramanii, mataa naa gurgurtee na nyaachifte san ammoo wa'aadaan qaba, akkaan si tumu haddiin sirraa baasaa seeni jee. Maaltu rifeensa kiyya tuqu isin jee? Ayyuub takkuma dhawi jeeni. Rabbi subhaanallahi, haddiidha dubbiini, tara dhibbatti hin godhini. Akkasi gabbahee wali qabadhu, qamisa afadhu, wali qabadhu fidi jeeni. Maallaqaas wali qabii fidi jeen. Waan amma namni barbaadu tana ka wali qabii fidi jeen tacalloo itti. Ilmaan keetii saaree akkanaa horachuu miideem yaammadhu jeen, maqaa ni beekta. Bakka itti awwaalamani. Sirraa hiinnee taa'ii qananii jeen Nabi Ayyuubi. Rabbi wakazaalika jee hogguu qissaa Ayyuub dubbatu. Akkuma sani nama akka Ayyuub ta'e akkuma san goonaa jeeti goolabe seenaa san. Saa Ayyuub nabiyyiidhaa maaliif nu himta jechuu keessanii miti. Wakazaalika je akkasuma akkuma Ayyuub fayyisne sani fayyisna jee isa rakkate. Rabbi irra kaayyachuu gaarii. Al-amru biyadillaah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'iri al-muslimiina min kulli dhanbin fastaghfiruuhu innahu huwal ghafuurur rahiim wal barrul kariim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى ربي ها صدان صدان ربي نجاة خين يا ربي ها صدان Fir'aawna jedhanii gaaf tokko biyya tana qarraqe beeki biyya Masrii tana ture. Hangammaa seenaa keessatti badaadha Fir'aawnaan jedhan kun. Warra kafruu bira kutee ana gabbartan malee wanni rabbi jedhamu hin jirtu juu sani. Ana rabbukumul aalaa warra jiru. Lakkii boo nuti subhaana rabbi alaalaa jannaa jennaan didi. Anaa jedhe arbacuuna sanata karooratti qabe rabbi wallaahi hogguu dubbiin gama rabbiitii sisseente anarra tujjaara jettee asiin olu taalta ama shanii jaha booda karoorri biraa yoo sitti qabame maaltu beeka firoonatti arbacuuna sanatan qabe inninuu bakka san gayaaf hin gahuun beeyne Innahum jundun mughraquun. Laal. Innahum jundun mughraquun. Namtichi kunii fi wanni inni deddeemuun tun bishaaniin nyaadhamuu teessi jechuu murteessi. Bishaaniin nyaadhamuuf karaa fagoorraa kaate dubbiin eegi. Mucaan dhalatee guddachuu qaba. Ilmi xiqqaan guddachuu qaba. Ilmi xiqqaan dhalate sun mana isaa guddachuu qaba. Gudeeda isaarra guddachuu qaba. Dhugaa katti himu tahuu qaba wahuwa Muusaa. Haadha isaarraa fuudhee bishaanit darbee sanduuqa kaayii sanduuqni bishaan geessee gadhiisi eessa geessite? Sitti deebifnaa fidi mucaa kana ergisaa. Jeeni haadhaan, Fidi mucaa kana siif deebifnaa je'een. Aboo Rabbi hogguu si cabsuu deemu. Mucaa kana fidii siif deebifnaa je'eeni haadha Muusaatiin. Akkamiin godha? Sanduuqa tolchii keessa kaayee fidi mucaa kana. Sittiin deebisaan eeggadhu je'een. Moo sanduuqa kaayee bishaanitti darbe. Yaaboo dubbiin Rabbii jabduu bar. Sanduuqa kaayee bishaanitti darbe. Siif deebifnaa taa'ee eeggadhu jee. Sanduuqa keessa bishaanitti darbitee mucaan itti gadhiisee masaraa Fir'aunaa jala dhaqe. Waardiyaan Fir'aunaa lat goote. Sanduuqa kana bantee mucaan adiin bareedaan keessa jira. Jaartiin Fir'aunaa fiigaa dhufte ah ilma kiyyaa ka bishaaniitiin irraan ajjeesin jettee dhiira ganda keessaa fixu jiraa beekiin ilmi bishaanii akkasitti dhufe. Kun ka bishaaniitii du'uun ta'u. Akkasii ee hayyee ilma godhadhu jee gudeeda fir'oonaa irratti nyaatee dhuguu jalqabe. Akkanatti funyuuratti nyaachisee obaasee taphachiisee guddisee mucaan areeda kan akkana harkisu. Boo wanti tun taniin manaa maan harkisan ta'uun ooltu ablee fidaa hogguun jee lakkii waa takka hin beeku daa'imaa dhiisi uma jettiin. Guddate. Hogguu mucaan ganda fir'oonaa harka bu'e boo'icha eegali jee mucaan boo'ichatti gad dhiise. Ni beelawee aanan fidaa jedhaniin hin tuqin jeen harma tokkollee. Aboo dullattii san itti yaama. Tanaas jeetuma waq. Tanaas itti fida tuqeetuma waq. Obboleettii barbaada deemtu akkasi dhuftee ganda mucaan du'uu deemu. Dullatti takka gamana jiraatan ijoolleen takkalleen hin dinneetti isin qaceelchuu jetteen eemeetan koottaa na jala mucaa baadhataniiti jarri akkasii yaa'u sun akkasii mucaa maaragii kennaa haadha geessan. Yaa ilmoo tiyya akkan jenne qacam godhe jeeje dhuftee akkan jenne zim. Hogguu mucaan geessan kaa mucaa fi haati kun wal beekanii beekadhu kaa rabbii wal beeksisuu jiraa jarana. Sittiin deebisaa fidi jeeni. Akkasin nuuluu isisi mucaa kana ennaan meeqa naa kafaltan jetteen. Maallaqa sii kafalla yoo numaa si qabate harmuma yakee yoo qabate. Mucaan irraa fuudhanii gawu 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 godhee miire. Firoona Muusaa fi haadha Muusaa fuudhanii kabbabanii masara galchanii ichi guddisti. Innahum jundun mughraquun bishaan nyaachisee kute. Gabaabdu dubbiini. Bishaan nyaachisee kute Muusaan akkasi kute. Yuusuf boolla darban. Gabaabdu dubbiin eeg. Alamru biyadillaah. Boolla darban. Ni baataa'us je'eeni. Ni gurguran. Qarshii kan qabnetti gabra taata je'eeni. Hidha darban. Ni baataa'us je'eeni ni shukkuumame mana hidhaatti. Aziiz ta'e gamana bee biyya tana baraarra duubayi ministeera ta'e jechu. Wahunaaka man yudabbiru amra. Yaa nama ilmiin itti rakkat, ka duniyaan itti rakkat, ka kursiin itti rakkat. Yuusuf akkasit dhufe. Ka aduwwiin itti rakkat. Muusaan akkasi bishaan nyaachise. Haasidaa histi jabeesse. Mikrii si jira. Muusaanuu bishaan nyaachise abshir. Maradaa si jira. Ayyuubuu numa fayya. Aziiz ta'uu feeta. Kabajaa keetii irrati Yuusuf karaa dheeraa dabree dhufe. Maal keessa dabartee kabajaa barbaaddaree? Abshir itti geessa. Karaan mu Yuusuf ammoo sirra dabra qofa. Yaa nama ilmiin itti rakkat. Muusaan gaaf tokko naaf beekan jenneere. Ilmiin beeytu Muusaa koo sheekattiin si geessaa je'eeni. Akkasi sheeka bishaan afaan taa'u tokko geessee dubbii sadirraa barate. Dubbiin ilmiin sin rakkatte ilmii kadarii jira. Halkan ka'ii rabbii keetiin waywaadhu siif laaffatte sammuun tee. وهناك من يدبر في كل شيء شوف وهندات محمد مكة راخي osoo qeensaan hin tuqamin madiina gale quba lamaan nyaachuun marhalaan jiruu fi jireenyaa maal ture timira tokko tokko walii hiruu turan eegas booda wanni akka shuumoo wanni akka waa xiqqishootti dhufte quba sadii nyaachuu ajaje Eegas booda dubbiin tuniis ni kaate. Akka feetanii nyaadhaan ni dhufte. Eegas booda dubbiin tuniis ni kaate rasuulli seelanarra bulee qaamni isaa dhuruchaa ture. Dubbiin tunis ni jijjiiramte. Fa'ilayya wa alayya namni deeyniin irra jirtu namni muslimaa hundi harakkate anaa isaaf jira fa'alayya wa ilayya jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam hoo khaznaa deeraa dachii janii. Namni duniyaan itti rakkate. Wahunaaka man yudabbiru amrak. Fi kulli shay arra haftee dubbiin tun wallaahi naf. Wakazaalika nunjil mu'miniin. Namni dukkana keessa darbame. Yuunus bishaan seenee garaa qurxummii seenee bahe. Wahunaaka man yudabbiru amrak. Wallaah. Fayyuu gaarii. Nuti ummata iimaanaati. Warri iimaana qabu raahaa qaba. Dubbiin dukkaneessanii dachii tana uranii mataan figga kaayanii deemuttiin haajamtu laa. Guyyaa qiyaamaa san yaa Rabbi nu baasii qofa. Hanga jiraattu ni jiraatta duuti yoo dhufte eenyuutu oola. Ni duuta kaayoo duuti dhufte maarraa rakkatte. Ijoollee hedduun rakkate. Osoo tilmaamtuu osoo tilmaamtuu sammuu isaaniitii ol tilmaaman miti. Hanga tokko tilmaamii wahunaaka man yudabbiru amra dhiisii abbaa tilmaama beekuuf. Fayyuu gaarii salaata rabbii keetii jabeessi. Subihii salaati. Jammaa subihii salaati. Namni subihii salaate najaata ba'a. Dhiira duniyaa tanarratti yeroo wal qunnamtu beekta. Kownii kana keessaa salaanni kowniin hunditti wali qabamu salaata subiiti. Wanni Rabbiin uume gabrootaaf hundi wali qabama salaata subii irratti. Salaanni subii keessan qofaa miti. Saalihoota hundaa dhufa. Min aljinni wal malaayikati wal hawaami kulla shay. Subihii salaati. Kullii waa hundaa dhufa salaanni subihii kaana mashuhuudan. Dhiira duniyaa kownii harkaa qabduutu kownii tajaajiltu ha saaliha gabricha rabbii ta'e hundaa dhufa. Itti shaaraki. Bakki rakkanne bakka sani. Bakki dadhabanne bakka sani. Eegas booda guyyaa akkasii san. Mee waan qalbiin tee akkas hin fayyine laal. Amrii hundaaf najaata qabdaa nagee qabda. Jabaadhu. Laa tahzan. Hiraariin mataa if garan galchin. Wanni ati gootees, wanni ati didattees, wanni ati tolchattees illaa billaahi malee hin ta'u. Amriin Rabbii maas abadan Rabbi subhaanallah waan diinii ta'u, waan lafaa ta'u, waan samii ta'u, waan ummataa ta'u malee hin godhu. Gabaabdu dubbiin الأمر بيد الله. عباد الله، صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين، فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا واهب العطيات، يا من يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام. ادفع عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وعداوة المعتدين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اختر لنا ما هو خير لنا من أمر ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختر لنا ما هو خير لنا من أمر ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إننا ضعفاء فقونا، وإننا فقراء فأغننا، وإننا أذلاء فأعزنا. اللهم أعزنا بالدين. يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب، يا إله الأولين والآخرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.